Guyyaa har'aa immoo sagantaa inni kan keenya namni maaliin adda ta'a yookaas namni maaliif adda ta'e kan jedhudha. Egaa torbee darbee maalummaa afuuraa kan jedhu waliin ilaalaa turre kabajamtoota keenya. Guyyaa har'aa kanas qophiin keenya kana fakkaata. Namni maaliin adda ta'a? Uumama hundumaa keessaa jireenyaan, yaadaan, hafuuraan namni adda kan inni ittiin ta'e sammuu fageessee yaadu qabaachuudhaan. Uumama baay'eetu jira. Jaalalas, jibbas, qabeenyas argachuudhaanis kallattii hundumaatiin namni sammuu itti yaadu qabaachuudhaan uumama hundumaa irraa adda ta'ee argama jechuudha. Egaa Waaqayyo uumama hundumaa uume keessaa nama ta'eedhaan utuu hin taane bira taa'ee qaqqabee hafuura qulqulluutti gaafateetu nama godhee uume. Uumama boqonnaa tokko kaastanii yoo ilaaltan Waaqayyo jalqabatti waaqaaf lafa uume. Itti aansee uumamni jiru hundinuu ta'iidhaan yookaas akkas ta'e jechuudhaan uumamaniiru. Garuu dhalli namaa ta'iidhaan utuu hin taane Waaqayyo kottaa nama uumnaa erga jedhee booda lubbuu itti godhe. Eenyumee hafuura isa jiraataa itti baafate. Namni erga akka itti uumame booda nama jedhame. Egaa namni kun eenyudha? Ana, si'i. Noo kaayyoo uumamniif beekuu qabna. Kaayyoon uumama keenyaa lafa kanarra jiraannee darbuu utuu hin taane inni guddaaf inni kabajamaan tokko maqaa Waaqayyoo ol qabu yookaas maqaa isaa beeksisuu akka galateeffannuuf. Maaliif uumama hundumaarraa adda taanee jaalala isaatiin uumamuun keenya, jaalala isaatiin argamuun keenya akka yaada isaatii akka taanuuf malee akka fedha keenya akka taanuuf miti jechuudha. Egaa namni akka fedha isaatti jiraachaa jira yookaas kaayyoo uumamuuf sana raawwachaa jira yoo jenne ayidoon raawwachaa jiru. Maaliif wal jibbuu jira, wal irratti ka'uu jira, hamaa wal irratti yaaduu jira, wantoota baay'eetu jira. Isa kana hundumaa sirreessuudhaaf garuu kaayyoo uumamneef isa jalqabaatti deebinee yaaduu qabna. Yoos jireenya dhugaa jiraanna jechuu kan itti dandeenyu. Yoos kaayyoo dhugaarra jirra jechuu kan itti dandeenyu. Yoos namummaan keenya sirriin hojiirra jira jechuu kan itti dandeenyu. Ammasitti garuu